Yoo meeshaan xiyyaafate gisee ol keessa keenyamee ooyite asirraa hafuu hin danda'u. Siiree Hayyee. afaan Oromooti. Laakiin yoo meeshaan kan kennatti hin tole wajjin jiraachuu hin dandeenya. Walumaa galatti ati yoo shufeera dhaggeeffadhu yoo shufeera gaarii taate sirriitti na oofuu dandeesse ala tul sii deemaa jechuudha gabaabumatti makiinamaa jechuudha shufeera bareedaa taatee jedhu gabaabumatti isaa. Qunxurroo Somaalee ni bareeddii nadiifaa xurii akka Oromoon qabdu Oromoon bartortortuudha Oromoon hin dhiqattu wallahi. Keessaafu teenya taara argeetumaan jimaa nyaatteetuma furrii yaasaa si dhufti wallahi billaa furrii qonyonyaa as keessaa qabdi daadhiirti teenya taara argee wallahi qonyonyaa jimaa laallanna laali hamaamii jimaa arrabarra jimaa guuttattee Faatuma Sabrina hottu waltuu inaanaan jaabari jimaa qamee saqachaanni wasaqni si galee. Ambeit amara feetiin jirame sabrii kai ogta kana si jeetuma bishaan isaa tortoraa san sirra naqee hirriiba kaati ganaa salmaata biraa eeggattu kallee dhiira ta'e nyaata argitan rabbi jaarsa kiyinaa iddaan dhiira argeeru murra rabbiin dhiira somaalee jaarsa kiyyaa wallaahi wabillahi Laa ilaa dubartiin nama hirriiba isin dhorkuu barbaadanii jechuudha walumaa galatti. Maali hirriiba nan doorkiloo doon ta'in namni nadaafaa eeggachuu qaba si galee ilmina amma anaa shuruuf kaa'u adii shuruuf kaa'u tuqii walii dhufne dhukkuba wal fuusisna moo dhukkuba waliin fuusisu. Dhukkubatti wal oofaa jirtan malee koo wallaahi jechuun wajjin fataa wal godhaan jirtan wal dhukkubsichiisaa jirtan akkana ta'e wallaahi suma dhugaati. Hin kiyyuu dindaloon jechuun. Dhiirri teenya uummata Somaalee guyyaa guutuu dhaggeeffadhu isii mamamme. Dhiirri teenya Somaalee keessaa guyyaa guutuu takka simintoo guuraa oltii takka ammoo Somaaleedhaa fi hoteela meeshaa dhiqaa oltii takka ammoo mataa namarraa aadaa olti dhaabbatee. Biyyi tun akkaan oogiti biyya akkaan oogitu laala urkaan kun halkattu jeekanatti hojjeessi baasii galee. Wallaahi yaa namni. Namni duba galgala gizee dhufe sandi ammas jima dhufeeti maal godhani beekatti siraa dadhabee dhufe dhiqatee hafuura baafachuu qabaame waan guyyaa kana dalagaa wala jimaa fitatee dhufee jimaarra taa'ee Faatuma shaayiin abbiti hojjaa kaatina salaa'ee itti inni jimaarra ciisa wallahi billah arrabbiin dhiiraa argee jaarsa kiyyan godhi warra balkaawaa komantiin nakkaate gaya rabbii. Oke, kabiyya jina dhaggeeffadhu gaa lubbu. Kabiyya jina hin jirre jirtu rakkoo maal qaba? Fakkeenyaaf Saudi Arabiyaa, Kaayiroo, Dubaay, Minaami kabiyya jiran hin jirre jirtu rakkoon qabu isaa? Dhiirri teenya taara argee Kaayiroo miti Ameerikatti tattaisee guyyaa shiishaa siraa dhugaa nooftu. Qooyi isa dhugaa rabbii sabrii dhaggeeffadhu. Ati amma jaarsi kee kajoollummaan si fuudhaa argee ta'uu danda'a hin beektaa? Oromoo biraa waa heerumtee beektaa? Oromoo biraan heerumne lakkee anjaarsa tokkumaan heerume bara halaal kiyya tokkuma bakka biraan heerumne sittiin kijibu. Jechuun fakkeenya amma Oromoon biraa Harargeen, Walloon, Arsiin namni kun biyyoota Somaalee biyyoota hin jirre. Oromoo taanaan dhaggeeffadhaan Arsiis takkaan laallee Harargee bichaan laallee kanina heerume sanillee nama nagyaati san dhiisiyu an jaarsa fiitirraa waa'ee hin bareedu si galee sanachuma narraa dhiisi. Janeetiin arge uummanni tortoraadha. Hoggaa wal tabbastan geeleetii jaannaa hime geeleetii hoggaa galgala wal tabbastan udaan jimaa hudduu keessaa gayyaa hoggaa akkana sisalu. Wallahi billah ganama subii gisee amsoolaa fuutu udaan jimaati amsoolaa sireerra jira. Wallahi billah gisee fuutee jimaadha meettee fuufatte udaani. Wallahi billah akkasii jirti dhiirti teenya taala argee. Na ta'u buutaan buroo wallahi billah.
والله إنك جبت سبرنا قسم بالله. والله كجب هيروميدي سيجرسي سوتا استددتي هيروميدي محمود تو إيش كخارج هو جتني ولا فكيني لقى فوتو صبري. نمني سوسي كواتي ولا بايزوي يا يو فكيني من تو أنا نجالتي أجنو وكا جارتي أجنو يو أتي جارتي أجنو وكا جالتي أجنو بك أسوي إنتاني جما كنا جما كايتشو سي أكنتي ناتا أنجوتو إيسي هو جتنو مرة كم. النيس والله بالله النيس جمامو oh my god شيشة لقرر جما أوكي وأنا سيجافدا وأصدقين سيكنا شيشة سيجارة جما إيه كنن صديق أبو كويس سوسي كنا أبو كويس دركما تكون هيروم تسوسين جاني كم فيلت كايسون شيشة تيجي ورمي كولون جما غني سيجارة كولون دم أمريكا كوين سكتر شيشة سنيرنا ويا شيشة سن أم سيسيتي وقتا كخور جينا راهو تامي سيجارة بدون عندك جيفدو أمرا تكان كبنا دقي وبلسخي أنا بيهو أنا إنتي وان شرف كاو في نيانج يخون ندندو يونا ما وان شرف كارك إني متانا لكو بكان كوي أتلين كما تدي بيزتا takka كوي kame جما takka lagi takka jima kame imbe khu takka wallahi billah haram takka jima kamane takka shishan dune ambaka قال مو قال لا يدين هرت سيار بقول لكم تكافا نكات تماري فكتة إمبيكو nada wana kasisana amala ku jirra in kabu ani warra kanya wana kasisana nan guddisne in ani bihu wallahi billahi yanu ma bihu dole gondam ni go jirra la dewa kamo bi juya gutu jimarra tai bi akana krata nan benu noti amala ma khaj bihu wallahi zari inti jaw dole na go jirra la dewa kabdu wana kana akkamitti qabne harargee keessa dhalattee koo wallahi dole tanya tadira adi da dirti adi dame dalam bana dirti ni kamati amata bitenya te dirti amata kulangenya no ni kamati lakin tak dalano Qamaati okay jimaan faayidaa isaa lama naami miidhaa isaa lama naami jechuun akka xiinxala keetti itti takka paramidaan isa waan jaarsa kan keeyoon fi tujjaara ta'ee waa qabaatee nama jiidhaa ta'ee nama jimaa san qamee raafuuf taate maa bee mushkila rakkoon qabu jimaa isaa qamoo si gammachiisaa si galee qabeenya qabu waan taateef dhalaan ni beeyti gaa bakka dhalaan bakka maallayni jirutti duuti ni beeytaame. Yoo akkasii maallaqa gabaate tasalmaataa rakkoon qabu inni hanga jimaa qamoo gabaate salamtee dhuftaa akkasuma akkasii miti. nama biraatiin immoo. Ayyoo inni jimarraan kaane la'alla ammaanta nama inni jimarraan kaane haa bakka maallaqa si galaksee manni kasaa makiina qaba bakka dalagaa bakka hinduu qaba irraan kaane oggaasan si galee salmaata sadantaa isaati jimarra taa'ee qofaa oolu. Ati deemtee walaa shakattee dhuftaa jechuudha bakka biraatti. Shakattee dhufte rakkoon qabu laakiin miskiina ta'ee kawaan nyaatu hin qabne kawaan dhuguu hin qabne kan warri isaanii miskiina kaniifi takkaa xurii dhiqatee hin beekne waan guyyaa irraan tana doolaara shan yoo dalagate doolaara shanasa suuqa dhaqee jimaa bitatee dhufee ka ijoolleen isaa beela jirtu yoo nyaate maaltu si dhagaamaati jiruun sinni tolti sitti hin tolti jiruun guyyaa guutuu bakka fuudhee daanii fi oddaan yaa'uma. Ay miskiina dhufeeti ka ilmoon isaa beelaa akkana sirratti jitu inni ciqilfatee jimaa qaba sigilee hayyee jimaa isaa harkannaan bakka edenu guutuu fooqii ijaaraa bula makiinaa bitee jira ganama subii hirribaan ka'u ilmaan waan nyaatan hin qabu ati waan nyaattu hin qabdu mataa ta'a. Wallaan baay'ate warra jalaa kijiba minaan sharmuutaa minaan jettu kijiba kiyya Itoophiyaatti meeqa ka'e obboleessa kee obboleettii fira kee adeera kee akkasitti aanu Itoophiyaatti meeqa ka'e qamaatee ka jedhamu kan guyyaa osoo hin qaban hin oolu. Amaana namni biyya araba bira kaati sababa qimaatiif osoo amaana nama san baankitti argu baankii cabsee guuree amaana nama fixu qamaati irratti hin dhumti hin jedhu. Meeqaa jimarra taa'ee bakka bareedduun taa'ee maaliif hin jirre ka ilmoon isaa asii haadharraa iyyitu ka jaartiin isaa shiitan qabne kophee hin qabne footaa hin qabne guftaa waan matatti hidhattu tan hin qabne sigalee Itoophiyaa keessatti faantaa fi jimaa bitatee bakka namni itti qabu ooleechi aarsaa oolee qamaa oolee kamaraate kun galgala jaartii dhaqeetu malaa. Intal dua bira mal goda olte yela la kesetuma siyele wallahi sirri jechuun amma fakkeenyaaf Sabrina qama orra kon qabu fakkeenyaaf guyyaa waa argatte guyyaa daasii jedhee
guyyaa fakkeenyaaf akka iidaa Rakkoon qabu. akka wanti wayii haflaa Rakkoon qabu san dhugaadha. Isa Dhugaadha. guyyurraa akka nyaatatti nyaata dhiistee jimaa bitattu kana jenne malee. Jaalamma nama tokko tokko Dhiigalee jira. osoo kana alalchitu kun si keessaa dhume. Yaa Nama tokko tokko jira. Nama Kuni kabajaa qabu. Jaartii isaa jaalatu, bultii isaa jaalatu. Guyyaa takka qamaa guyyaa tokkochaa san barcaa isaa dhiyeessitee fi siigalee jimmata yoo taates jimmata kamis yoo taates kamisa. Alada yoo taates akka Itoophiyaa gaa alada faa qama aladaa fi saftii qamaami. Atuu gammaddee guyyaa san barcaa isaa dhiyeessitee cinaa gattee isiyoon qamaanii hojii qamoo qabdi gammachiisu qabda. Jaarsi kee nama dalagaati waan ta'eef nama dalagatuumi laageen kaboruus. yaa Dhaggeeffadha singir. Singir saboruus laa makaddaan tanaa bar. Makaddaan tortortula. Akkasitti kana jaaban. Waan rabbi fadhee rabbi Itoophiyaa geessee dhanee roobsisi wallaahi billaa. jaartillee jaartii masaa saniyyuu hin dabbaraa jechuudha yeroo inni akkasitti taa'ee yeroo hunda akkas godhu hin dabbaramtee. Jaartiin gubatti asii ijoollee tana laa qabdee laa jaartiin gisee ijoollee iyyite laa usti qaalaa jettee tumti. Inni waa'ee ilmaanii guban qabu. Jimaa isaa harkatee taa'ee rabbi kadhachuu bichaa. Jarana bar warri amma wanti isin haasaa jirtu kun amma fakkeenya bakka kanatti faa dhugaadha dhuga dubbachuuf. Dhugaadha. Wallaahi billee. Jimaantu suusiin wanti kamuu suusii gaafasitti taatee rakkoodha. Dhabuu hin dandeessu. Anaan fakkeenyaaf akka maammetti amma akka maammettani wanti suusiin akka ta'u birrii qofa keessaa dhabuun barbaadu. Anis akkas maallaqa hunda bisammuu shirna jaa'u maallaqaan jaalladhaan illee. Yaa wallaahi an kiisii dhabuun fedhu bakka biyaansi waa kiisii dhabuun barbaadu. Kiisii kana keessa waa jiraachuu qaba bakka. Gaafa kiisii kana waa jiru dhaggeeffadhu dhabiibti. Gaafa as keessa waa jiru yoon beelaa qabaadhalle inan beelessu waan sa jaabu dhaggeeffadhu. Amala kiyyaansi inuma nan beelessu waan sa jaabu. Waanumata kanaaf biti nan godhu. Gaafa siin hin jirre waan an bitu kana daraddaree akkan naan marsee akkas ila gidduu kiyya akkanatti akka boodigaardiitti naan marsee ta'a. Wanni bitu yookaan waan akkasii biti naan jetti qalbii yookaan wanta akka. Isee qabdillee baasuun yoo qabaatte baasuun feetu akkamittiin baasa jetta laal yoo maallaqa qabaatte akkamittiin waan san bita jettee jabeeffattee bira agabdee olii qabatta. Yoon qabaanne hoo asuma sammuu shirshirseet waan duraan hin beekne hunda qalbiin teessi barbaatti. Sigalee. Okay. Ati amma kanaafuu ishii amma gara fuuldura heerumtu jaarsa akkamii heerumuu barbaadda? Yookaan Oromoo eessatti heerumta lammii heerumta. Tokkoffaa irratti fuulduroo yoo fadhan hin qabaatin maallaqa qabaachuu qaba. Maal jechuun na sirreessinni kun naan taane. Tuushee yoo fadhan hin qabaatin hin fadhu kolaasaa. Maal gootare? Maal barbaaddaree kan qabne? Kolaan fadhu maaliin fadhani beektaa? Maallaqa qabaanne. Inna dalaga akkas taanaan dalagadhu gaa. Bara kun hojii mataa heerumaa jechuudha. Hojii jechuun hojjettee maallaqa argattaa maallaqatti barbaadda eega maallaqa barbaaddu. Nama jaarsa kiyyaa miree Heerumtee osoo hin jedhamne. yoo inni daabbuuti fadhaniin kannaaf yoo inni hin feene yoo inni hajimaa qabu hin fadhan mallee hajimaarra oolu kan maallaqa qabu ka jechuudha bakkaan bareeda kun addiisuun fadha. Akkas taana anallee isa walii gallee na rukuchiifatteetuma deebitaa jecha inni jimarra taaga deebaatee moo suuqii dhagayettee walattee deebitaa jecha bajaajii qabattee. Shallummaati jeneraadha kan orkun fadhu haa shallummaati mana taa'ee minaamineeshin ilmoo yoo taataniin dalaaf rakkoon qabu. Maa ishi shallummaan maal si fayyadame? Gabbee salamii miti barjoo jaarsa kiyya san namaan jaaladha yoon hin heerume maamme yoon namaan jaaladhu namaan egaa tokko harkadhee no gabbuu fi waan akkanaata irraan dalagu si jammar hundurrollee haa qabaatu maallaqallee haa qabaatu nama jiruu beekullee haa ta'u nama narra guddaatillee haa ta'u siigalee nama sodaadhuun barbaada akkas siigalee alaa kulli haali jaarsa akkasiitiin fadha kabajaa qabu faamilii kiyya narrabsine. Okay. Osoo ana ta'ee olaat. Naa beektii guyyaa guutuu carqii warra cilaa oolaa miti nama akkasii nama arrabsoti dhalaadhaa bar ati seetoochi dhabar. Dhiira gagaatiin nama arrabsite addunyaa darra dhalattee tun guddattu bar shafaa taate baalagee ati baalagee dhabar. Wallahi inta. Wallahi laazim anta kawan si arrabsin ta nama arrabsu bar. Oh my god. Dhalaalee ol lagattee irra naawwatu guyyaa guutuu
Wallahi billahi ati baalegeedha mucaa. Wallahi kana sii ta'a. Ani amma muka sitti dhiibeen si bulcha qasumaan billahi. Muka sitti dhiibeen. Ati gama nyaanne na dhoyitee gama nyaatanii na deebista'u. Wallahi dhugaa siin jedha. Dhiira bututtuu osoo hin taane dhiira akka tiyyaa si bulchite. Ati raa dirqi nama bulchu Waan afillee ta'uu baate. nama tum. Ati immoo silaanan san dhufee barna tumta manan tumtu. Tumuu miti waanuma biraatti hin dirqee si bulcha waanuma jechuun tumaa miti tumaa kanatti nama nu. Tumaa kana akkuma miira kee galee yeroo tokko tokko fa'aa. Waan biraa yoo taates rakkoon qabu yommuu wanni kan ta'e namni ooyitee sukkarnaa baatee taate akka malee si jaaladhaan seesaafuu nama waan sanitti amanee. Wallahi jettaa. Wallahi. Wallahi nama waan sanitti amanee wallahi. Yaa Rabbi. Intaloo Rabbi dhiisee isatti himante wallahi. Jechuun wanti barbaadu wantichi akkamitti haa ta'u. Wanti hanqee mi'aawu qaba si jammar. Jechuun waan baay'ee sitti toluu dhaggeeffadhu. Abbaadha malee wanti barree jechuun wanti tokkuma wanti jechuun makiinaan tokko amma yoo ati deemte oofte malee hin deema. Yoo shufeerri isaa mataa isaa nagar qabne shufeera qama ee intala jirte boyyaa ba'a. Jechi kana dhaggeeffadhu wanti hanqee yoo wanti wanni jiru amma intiseen fi haa amma waan takka akkatti ilaalanii jiranii beektaami. Yeah.